Waan dubbachuu seenee jira irraan tana. Lolli Tigraay fi Amaara dhufee jira. Tigreen Amaara dhiisuudhaaf hin deemtu. Amaarri Walqaayitii fi Raayyaan lafa Amaaraatii je'ee falmu jira. At the same time, OPDOtti faayidaawwaniiti arraas Oromoon daangaa Amaaraa deebisuudhaaf akka loltuu barbaadan. Akkuma kana dura jennee turre, Tigraay keessatti Oromoon sababii dhayxee duusuuf takka illee hin qabdu. Biyya keessaniif du'aa, wanni Tigraay gootan hin jirtu jennee akka dubbachaa turretti, ammaas OPDOn akka aadaasiidha. Ilmaan Oromoodhaa hiyyeessa wali qabdeeti qawwee harka guurtee naannoo Amaaraa geessitee lafa Amaaraa fi Tigree idduu falmaa jirtu irratti Oromoo fixuudhaaf deemanii jechuudha. Lafa Oromoon laallanne waa takka illeedhaan Oromoon laallattu. Daangaan Amaaraa daangaa Amaaraati. Daangaa uummata Amaaraati. Daangaa naannoo Amaaraati. Oromoorraa waan takka hin laallatu. Kan Sudaaniin saamamaa jirus, kan Tigreen falmaa jirtus, nuti waan isaan idduu dhayxee Oromoon takka achitti wareegamtuuf takka illee hin qabdu. Milishaan Oromoodhaa gaafii lafa Amaaraa fi Tigree idduu jirtu irratti wanni wareegamuuf takka illee hin jirtu jechuudha. Garuu OPDOn waan kana jijjiirteeti uummata kaaftee geessitee Oromoon akkachi duutee arraas daangaa Amaaraa eegdu godhuudhaaf deemte. Akkuma Tigraay keessa geessanii waan isaan hin laalletti ilmaan Oromoodhaa kumaantamaan Abiy Ahmad geessee achi duutetti, ammas naannoo Amaaraa kana godhuudhaaf deeman. Ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa dhageeffattan, haala kanaa dhageeffattan, walii dhaama. Namni nama qawwee hidhate mootummaa Abiyyiif qabdan hundinuu, namni iggu qawwee hidhate mindaafillee hidhatu, damoozaafillee hidhatu, waan du'uuf qabaachuudha qaba. Waan du'uuf lubbuun qaaliidha, baateen deebitu. Lubbuun Oromoodhaa bakka hundatti OPDO biratti rakishtee bakka wareegni wareegamuun jiru hunda geessaniiti Oromoo dhaabanii jechuudha. Geessanii Oromoo dhaaban. Namni keenya Oromoon daangaa Amaaraa Walqaa'itii fi Raayyaa, Oromoon ilmaa gaafii biraa irraa qabdi. Raayyaan lafa eenyu? Uummanni Raayyaa Raayyuma jiru kun uummata eenyu akka ta'e, uummanni Walloo eenyu akka ta'e Oromoon tolchitee beeyti. Oromoo irratti wal lolaa jiran ammaas akkumaan amma dura amata 10ffaa duraan je'ee jira waan kana. Wal dhabbiin Amaaraa fi Tigreedhaa Oromoo irratti. Lafa Oromoo irratti. Oromoo naan nyaataa, Oromoo naan saamaa irratti. Arraan tanaas karaa biraatiin deebi'aniituma ummanni Walqaayijan kun ummata Kuush. Ummata Kuush. Ummata Oromoodhaan hedduu walitti dhiyaatu, akka Sidaamaa, akka ummata Walaayitaadhaan Oromoodhaan hedduu walitti dhiyaatu. Oromoo irratti, lafa Oromoo irratti wal lolaadhaa jiran. Ummata Raayyaa irran kaanne, ummata Raayyaa ka Oromoodhaa kana jarri lachuutu irran kaayyan, dantaadhaas hin qabaniif. Kanaafuu lolli guyyaa lameen dabre kana lola hamaadhaatutti oole. Yoo dhageessii jiraattan, lola hamaadhaatu naannoo Raayyaa fi Walqaayii keessatti lola hamaadhaatu deemaadhaa jira. Tigreedhaa fi Amaara iddutti. Lolli kun lola Tigreedhaa fi Amaaraati malee lola Oromoo waa takkalleen, wahuma takkalleen Oromoon naqu. Sababbii takkallee, sababbii Oromoon dhayxee achi wareegamtuuf, sababbiin Oromoon dhayxee achi dadhabduuf, achi beelituuf tokkolleen hin jiru. Kanaafuu falmaa jara lameenii iddutti lubbuun Oromoodhaa maraataa Oromoo takkalleen bahuu hin qabdu jechuudha. Waan kana warreen OPDO keessa jirtanis, warreen maan OPDOdha, akka gaaritti hubattanii wanni lubbuu hiyyeessa keenyaa achi geessanii wareegdaniif lafa daangaa biyya biraa eeguudhaaf. Itoophiyaan diigamtee jirti. Wanni naannoo Amaaraa Oromoon laallattu kana booda. Wanni Tigraay Oromoon laallattu. Yooni walitti hidhannee naggadaaf waliin jiraanne, suni fedhii uummata irratti hundooyti. Addaan ba'uudhaan malchiisa, naggadaaf walitti hidhamnee wajjin jiraachuudhaan malchiisa. Yoo uummanni barbaade kophaa Oromiyaan kophaa ijaaramtee Democratic Republic Oromiyaadhaan ijaaramuudhaaf deema. Kuni waan hafan qabne. Waan hafan qabne. Kanaafuu lubbuun nama keenyaa OPDOn onneetti gootee zarraaf jetteeni Amaarri dura dhaabbatee, Amaarri gootummaan qabu duuba dhaabbatee zarraaf zarraaf inyaa jagnaa je'ee lubbuu hiyyeessa keenyaa wanni fixuuf takka illee hin jirtu. Nama keessan ka qawwee harkaa qabu, ka waraana mootummaa tanaa keessa jiru, ka leenjii jiru yoo jiraate, sababbiin ol deemanii du'aniif hin jirtu. Yeroodhaan yoo mootummaan dhiibbaarra kaa'e WBOtti harka kennuudha. WBOtti harka kennuudha. WBOtti harka kennitee Oromiyaa yoo duute takka seena dalayda. Lamada hugguu duutullee koflaadhaa duuta, biyya keetiif duutee, ummata kee keessatti duutee, lafa keetiif dikee taataa koflaat duutu. Gaddaadhaan duutu. Lafa Amaaraa keessatti dhayxee awwaalchaa hungartu, allaattis nyaata. Awwaalchaa hungartu. Keessattuu maqaan kee maqaa jarru kun hin feene taanaan awwaalchaa arkachuudhaaf hin teessu. Ol deemtee achi duutee awwaalcha arguu hin teessu. Allaattis nyaata, dikee lafa namaatti tahuudhaaf teessa. Waan kana akka gaaritti qaqqabaa walii hima. Arra yaamissi karaa hedduun godhamaadhaa jira. Oromoodhaaf yaamissi ወልቃይትና ራያ የኢትዮጵያ ማንነት ነው። አይደለም፣ አይደለም። የአማራ፣ የትግሬ ማንነት ካልሆነ በስተቀር ለኦሮሞ በምንም አይነት መልኩ የኦሮሞ ማንነት አይደለም። Oromoodhaaf waan takkallee miti. Oromoon achi keessa tasuma galuu hin qabdu. Lafti suni nuti lafa Tigraayitti deeggarraa'u yeroodhaaf. Diinni keenya kamii hisaaba keenya gartee booda dha'an. Hisaaba keenya booda dha'an. Ammaaf yookaan afaan qabachuu yookaan lafa Tigraay jennee harka dhooynee mootummaa tana cabsuudha qabna. Dubbiin moyaa balibbinoo jedhame jedhinu, moyaa balibbinoo. Ta hisaaba keenyaa booda daangalfan. Garuu ammaan tana kan cabsuu barbaannu sirna nafxanyaadhaa kan Abiyyi Ahmad deemuun kan sirna nafxanyaadhaa kana darbuudhaaf, jara kana awwaaluudhaaf, akka isaan hin kaanetti nuti bakka deeggaruu qabnu, bakka cinaa dhaabbachuu qabnu, bakka tifoozollee harka dha'uuf qabnu akka gaaritti hubannee akka gaaritti beekuudha qabna. Hisaaba keenyaa booda deebinee walirraa hizaabbannaa jechuu. Gartee guuni Oromiyaan ijaaramtee, Oromiyaan walaba baatee, Democratic Republic Oromiyaa ijaarre booda, san boodaan Oromoon akka Oromoo dhaabbattee, lafti tiyya eessaa, eessaan alanni irraa hafte, eessaan falmachuu qabaa, san booda Oromoon akka gaariitti hojjetee beekte jechuudha. Kanaafuu amma ajandaa filmaata himuu qaanfate Abiy Ahmad. Filmaata silaa akka gaafa Mallasitti 100% moonee jechuunis ni qaanfate. Maaliif? Addunyaan cufti duulaa jirti. Uummanni biyya keessaa itti hoflaadhaa jira. Qaanfate. Wanni maan tana ajandaa Abbaayii fi jinnii kana kaasee hafarsuuf moohaminsa Tigraay keessatti salphatee, waraanni isaa akka loonitti, akka beeyladaadhaa uleen duubaa dhawaadhaa ol gori gaggori jedhiin kana jalaa bahuudhaaf ajandaa biraa babaasuu barbaada Abiy Ahmad. Ijoollee osoo leenjisin dhaqee achi gannaqee, milishaa Amaaraa achi gannaqee, milishaa Oromoodhaa achi gannaqee, qawwee dha'uu hin beekne. Qawwee dhuguu gubbaa barra jette. Ijoolleen bakkuma ciiftetti hafteeti qawwee harkaa guurte gubbaa yaatee Tigreen. Thousands, kumaantamaan ajjeefaman, kumaantamaan dhuman. Reefi Amaaraa fi Oromoodhaa kan dirqiidhaan qabanii geessan akka uudat dhaabbate Tigraay keessa. Awwaalanii fixuu danda'an. Waraanni Abiy akka jirutti 75%iin Tigraay keessa dhumee jira. Tigraay keessatti daaraa ta'ee jira. Abiy wanni waraanan seennu kana booda jarjarree waraanan seennu inni jiruuf waan kana sodaateeti. Kanaafuu Oromoon kana booda, jara keenya, dammaqaa Oromoo. Keessattuu warri qawwee harkaa qabdan dammaqaa, ifirra deebi'a. Yoo duutan saba keessaniif du'a. Yoo duutan biyya teessan Oromiyaadhaaf du'a. Yooni duuti hin hafne maalummaa keessaniif du'a. Dhayxanii du'a salphinaa, du'a reeffi keessanillee kabajaa itti hin qabne. Du'a dhayxanii biyya hin du'ina, sun salphina, kasaaraa. Kasaaraa duniyaadhaa fi aakhiraati. Namni keenya du'a akkasiin du'uun qabu irraa feegaadhaa, waliif dhaamaa. Ibiddimmaan tana deemutti jiru karaa biraatiin dibbee dhawaadhaa. Sabboonummaa lafa Amaaraa Oromoo keessatti uumanii, silaayis Oromootu jeeyna, Oromoo yoo onnachiifne dhayxee nu loltii jedhanii, sabboonummaa lafa Amaaraa Oromoo keessatti uumaniiti uummata keenya maasii ibidda isan laallanne keessatti gannaquudha. Jirti. Diigamtee bitootii jirti. Dhiyeenya kana guun odeessa dhagoo warri ala kanaan nu biraa galee, saayiboottan kiyya kabitamee asii nu biraa gale. Hedduun isaanii bahuudhaaf tattaafachaa jiran. Garuu karaa bahanii hin dhaban. Paasapoortiin irraa fuudhamtee jirti. Eerpoortitti maqaan isaanii kennameeti eeggamaadhaa jiran. Karaa bahanii hin dhaban malee silaa baqatanii Ameerika deebi'uuf, Kaanada deebi'uudhaaf karaa barbaadaa jiran. Garuu karaa duraan ficcufan. Duraan dhaqanii paasapoortii ofirraa kennan. Duraan dhaqanii maal godhan, maqaan isaanii eerpoortii galmaa'ee jira. Securityn Itoophiyaadhaa jira kana ni eeydi. Itoophiyaan tan keessaa dheessan, mootummaan Abiy tan keessaa bahan, resign godhan malee. Tan wajjin dhaabbatanii waa takkallee wareega lubbuudhaatii miti. Zaa'aa takkaa wajjin dabarsanii miti. Namni waan as deemaa guddoo tanan garre, kufaatii mootummaa Abiy laalee hin garre, faayidaan qabu. Kanaafuu lubbuu nama keessanii hanga dandeessanitti eewaluudhaaf tattaafadha. Lubbuu nama keessanii karaan banaadha. Karaan banaadha. Waraanni bilisummaa Oromoodhaa Oromiyaa keessa wal gahee jira. Qawwee harkaa qabdu fudhuuti waraana bilisummaa Oromoodhatti dabalame. Dabalame. Kasi baasu kana xiqqaatuus kasi baasuudhaaf taa'u. Ka Oromiyaa bilisa baasuudhaaf taa'u. Ka kabajaa si godhuudhaaf taa'u. Waraana bilisummaa Oromoodhaati. Oromiyaa Defense Force. Achi dabalame. Ambiti kafiitii wajjin dhaabbachaa jirti. Amaarri amaarummaadhaan dhaabbatee falmaadhaa jira. Amaarri amaarummaadhaan dhaabbatee falmaa jira. Sigala. Tigreen tigrummaadhaan dhaabbattee falmitee mootee injifatte. Oromoonis yeroon Oromummaan dhaabbattu, Oromiyaadhaaf dhaabbattu, Oromoodhaaf dhaabbattu yoo amman taane kana booda hin jiru. Bubuutuu hambaa namaa nyaachuudhaaf dikee namaa gubbaa deddeemtu OPDO dhageessanii lubbuu teessan hin galaafatina. Warri dikee namaa gubbaa deemu OPDO'n dheengadda yaadadha. Remember, gaafa TPLF kufuudhaa deemtu, hanga TPLF kuftutti, hanga za'aa 11tti Oromoo afaan dhaabbataniiti TPLF aangoodhatti eeguudhaaf qeerroo ajjeesaa turan Abiyyi Ahmaffaan hanga daqiiqaa irraa maayyiidhatti. Kana dagachuun qabdan. Hanga qeerroon luka jalaa guurtee TPLF baqattee Maqalee galtutti Abiy Ahmaffaan hanga daqiiqaa maayyiidhaa qeerroo ajjeesaadhaa turan TPLF wajjin dhaabbatanii. Kan hin dagatina. OPDO'n hanga wanni dikee gubbaa deddeemanii hambaa nyaatan jirtutti Oromoo ajjeesuu ni dhiifte ittiin hin shakkina. Numa ajjeesan. Hanga hambaan isaanii jirutti. Kanaafuu warra hambaadhaan uumamee, hambaadhaaf uumamee, hambaadhaan jiraatu kana dhageessanii lubbuu teessan qaalii galaafachuu hin qabdan ilmaan Oromoodha. Kana walii dhaama. Guyyaan kun ni dabra. Girgirii tana laaltanii akka waan mootummaan jirtu isa fakkaattee mootummaan Abiy jabduu seetanii Abiy harkaan lafa dha'uudhaa deemu. Abiy addunyaarraa imbaasii 60n qabu keessaa 30 cufee jiru. Which means dippiloomaasiin isaa guututti cittee jirtu. Karaa addunyaatii jireenyi itti dukkanaawee jiru. Biyya keessaa deeggarsa dhabee maraachaadhaa jiru. Ollaan gamaa gamanaan ibiditti qabatee jiru. Mootummaan Abiy mootummaa kutti kana laaltanii arkuudha qabdanii jechuudha. Mootummaa kana yeroodhaan warri dammaqina qabda, warri ija qabda, warri akka Abiyyitti ballaan ta'in dafaadhaa resign godhaa keessaa baya. Hidhama. Hidhamuun gootummaadha. Maaliif? Arra Abiy caalaa Joowar Maammakka hidhaa jiruutu hirriiba mi'aawaa nagaa rafaadhaa jira. Dhugaa siima. Maaliif? Yakkan dalayne, dhiiga namaa gadi hin naqne, dhugaadhaaf hidhame, haqa saba isaatiif hidhame, arra hirriiba nagaa rafaadhaa jira Joowar Maammad. Qaallittii jiraachuu isaatii miti. Lafarra rafuudhaa miti. Makiinaa oofuu dhabuudhaa miti. Reesturaantii fedhe dhaqee nyaachuu dhabuudhaa miti. Kana hundaa miti. Hirriiba nagayaan rafa. Qaallittii keessa dhiigni namaa keessa hin jiru. Dhiiga namaa gadi hin naqne. Haqa namaan tu'in. Dhugaadhaaf hidhame. Dhugaadhaaf rakkachaa jiraadhaaf beeka. Kanaafuu nagayaan rafeetii hirriiba quufee nagaan ka'a. Akka guyyaan kun dabruus ni beeka. Abiyyi Ahmad guyyarraa dhiiga hiyyeessaa gannaqaadhaa. Guyyarraa addunyaan adda citaadhaa. Isolate tahaadhaa. Guyyarraa wanjala dalagaadhaa. Guyyarraa hijibaadhaa wanjala kan dhoysuudhaaf. Galgala hirriiba wallaahi gachiisee Abiy hirriiba zaa'aa takka rafuu hin danda'u. Kanaafi fuulli isaa ka duraan bareedillee maadiyaatti garagalee maan tana osoo deemuutu fuulli Abiy Ahmad fuula Miniliik fakkaatee jira. Fuula Miniliik. Mee ilaala. Mee qalbiidhaan laalaaf. Abiy durii fi Abiy ammaan tanaatii fi suuraa Miniliik fuudhaa akka wal maddii haa laala. Karaa funyaanii kafaadhaan maa walirraa muraadhaa'oo. Mal'aan tun mal'uma Miniliik fakkaatti. Afaan keessi Miniliikum. Rifeensa illeetu isa fakkaate. Rifeensa Abiyyilleetu Miniliik irra gale. Sigalee hangan takka nama dhiiga namaa gannaqu Rabbiin osoo ooleen bulle addunyuma irratti garsiise jechuudha. Dhiigni namaa kun laafaadhaa miti. Keessattuu dhiigni hiyyeessaa haqa malee gad naqame laafaadhaa miti. Abiy Ahmad kanaatu suuraa irraa fuudhee, suuraa namaa irraa fuudhee, suuraa bineensaa gubbaa kaahee, arra as ba'e fuulli isaa maadiyaatiin gubatee daaraa ta'ee, yoo koflellee kofli irraa hin bareedu. Yoo koflellee kofli irraa hin bareedu. Haasuun irraa hin bareedu.